Asiin sihiriidhaan nama falaaffalaa, asiin amaanaa namaa nyaataa, kutteedhaan jidduu namaa deemaa nama adda ciraa, maqaa Islaamaa baadhataa bakka fokkattuu bakka Nabi Muhammadiin maqaa isaanii xureessu dhaabataa sunnaa isaanii uffatte jaalala Rasuula Rabbii hin jedhamu. Namni eega zakaan itti gahe zakaa dhooggatu aduwwii Rasuula Rabbiiti. Mana barjee fi bakka waa raagan dhaquun aduwwii Rasuula Rabbiiti. Man ataa kaahinan aw arraafan fasaddaqahu faqad kafara alaa maa unzila alaa Muhammad. Biyya hunda liqimsee namni wal maraachu jira. Dhukkubaa wal fixaa jira ilmi namaa. Ittaqullaah. Barumsa baradhaa. Kitaaba dubbisaa. Gurmaahaa waa hojjadhaa. Islaamummaan amantii hojiiti. Amantii ganda namaa irratti erkatanii walirratti maatii ta'anii jiraatanii miti. Amantii biznasaati. Itti hidhamtanii gaafii keessan isa jalqabaa gadaa Wayyaanee keessaa ture. Baankiin kun hundi dhiiga keessaniin, dafqa keessaniin, qabsoo fi ibidda keessaniin dhufee gaafa balbala keessan hunda jala gahe ol seentanii buukii isaa banachuu dhabuu jechuun kuni qabsoo ofii tuffatuudha. Waan ormaa malee waa isinitti mi'ahan. Oromoon maal jetti? Waan ambaa kaballaa malee hin quufan jedhan. Haga gaafa kaballaa fi dhiitoon itti makamutti gatii ofii hin beeku namni.